godha nufaana turaan ergaa kiyya sheeriin goone hagammaatitti sheerii isin hafa sheerii hin godhamne sheer godhaa waan bareedduu dubbachuu deema kanaafin ganamaan biqqi jedhee isinitti as ba'e jechuudha duraan dursee assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu akkam jirtan ilmaan oromoo qaqqaalii hundumti keessanuu bakka jirtanitti baga nagaan jiraattan fayyaa baga isinii kenne jireenya gaarii qabaadhaa jiruu gaarii jiraadhaa isiniin jenna yeroo kamuu oromoodhaaf jireenya gaarii hawwinaa jechuudha. Kana wal qabatee maal haasa'uu dhufte yoo ka jettan taate tokkoffarratti wanti hagam dhugaa ta'aa moojii feesbuuka masarat dhaabaa hin beeytanii masarat dhaabaa jechuun nama kanaan dura hayyoota oromoo mana hidhaatitti gaafa kanaan dura sababa ilmaan oromoo uffata keelloo uffatte jechuudhaan hidhamtee turte waa baay'ees masarat dhaabaa waa baay'ee faajaa turte amma immoo oduun keessaan akka feesbuuka irratti argaa jiru feesbuuka isii xilaanni akka waan ugureeti asitti waa'ee masaratiin feesbuuka isii uguramuu irraa waan xiqqoo isinii jedhee achi booda ajandaan kiyya har'aa tokko waraana adda bilisummaa oromoo irratti oromoon maal gochuudha qaba sochiin oromoon godhaa jiru maal fakkaata hirmaannaan oromoon godhaa jiru maal fakkaata tumsi oromoo waraana kanaa godhaa jiru maal fakkaata eddoo waraana kanaaf affeerraan godhametti oromoon irratti hirmaataa jira waraana lubbuu isaa kennee bilisummaa oromootiif halkanii guyyaa dhama'aa jiru kana karoobni rooba osoo hin jenne qorraan qorra osoo hin jenne kana akkamitti bira dhaabataa jirra waan jedhurraa akkasumas waraana adda bilisummaa oromoo eebbise uffata isaa irraa jijjiirra jennee uffata waadaa walii seennee jirra uffanni waraana adda bilisummaa oromoo jijjiiramuu qaba jennee jirra jijjiirutti jirras har'a milikkata argitanii jirtanii jechuudha uffata isaanii haa xiqqaattu haa guddattu tartiibaan itti deemna takka jedhan malee laman jedhanii jechuudha uffanni waraana adda bilisummaa oromoo guyyaa har'aa jijjiiramee jira raayyaa ittisaa Itoophiyaati ol ta'ee argamuu qaba malee achi gad ta'ee argamuu qabu jechuudha nama afaaniin tufuuzoo yaa'uu fi ka takbaariin hojiitti jiru waliin madaalu jechuudha nama onneedhaan waan tokko godhuu fi ka fakkeessaadhaaf mindaaf godhu wal addaa jechuudha kanaafi footoo muraasa wayii argaa turtanii qaanqeefaa waraana uffata adda bilisummaa oromoo jijjiiramee jira koofiyaan isaa akka isin agartan sanitti koofiyaa diimaa WOB jedhuun bakka buufamee jira wanni marti jijjiiramaa jira kanarraa wal qabsiisee waa'ee waraana adda bilisummaa oromoo irraallee gadi fageenyaan dubbadha itti aansuudhaan caffeen oromiyaa kaleessa muudama garaagaraa kennee ture muudama sanirratti ofii isaaniitiyyuu qondaalonnummaan mootummaa komii walitti kaasanii wal komataa turanii fakkeenya taayee danda'a akkamitti muudamuu dhabee akkamitti dhaga'uu dhabee waan jedhu komii kaasaa ture kanaan wal qabsiisee warra muudame sun eenyu akka ta'e kanarraa isinii dubbanna itti aansee isa dhumaa irratti oromoon maal gochuudha qaba hinjifannoo kana galmaan ga'uudhaaf hinjifannoo keenya goolabuudhaaf maaltu nurraa eeggama anarraa maaltu eeggama sirraa maaltu eeggama kana ummata oromooti dabarsuu barbaadaa jechuu isa dhumaa irratti mataa hidhuudha mee amma jalqaba masarat dhaabaa feesbuukni isii maaliif jalaa cufame kana namni beekuu dandeessan jira hin jirtanii jechuudha sababiin feesbuukni isii cufameef waan biraa dalayteetii miti siyaasa biraa gooteetii miti artistii jaalatamaa oromoo nuuhoo goobanaa dhukkubsachuu isaa oromoo maratu beekaa dhukkubbii nama sanii gara feesbuuka isiitiin gaafatte gara miidiyaatiin osoo hin taane oromoo nama sii dalagu waan xiqqoo sii godhe hin jaalatu mootummaan Itoophiyaa amani anatu sitti himaa dhugaa jirtu mootummaan Itoophiyaa nama waan gaarii dalagu biyya san keessatti hin jaalatu fakkeenya Arafaat Abubakar fudhadha Arafaat Abubakar ummata keenya ummata gammoojjii baale ka beelaan dhumu ka qonqoon dhumu galgala ganama ummata keenya biyya alaa jiru walitti haasaa godhuudhaan na bira dhaabbadhaa jedhee ummata keenya akka manni keenya hin beelofne nama tumsaa turedha waggaa tokkoof wayi mana hidhaa jira yakka takka hin dalagne yakka takka masarat dhaabaa feesbuukni isii waan cufanii waan biraatiif miti artistii oromoo jaalatamaa nuuhoo goobanaatiif qarqaarsa gaafatte oromoon kaabaa kibbatti bahaadhiyaatti bakka jiru hunda tokkummaadhaan bira dhaabatee nuuhoo goobanaatiif dheengadda laayivii dheengaddaa isii waraabde san irratti fayyaa isaa bira kutee mana nuuhoo goobanaatiif finfinnee keessaa bituudhaaf magaalaa keessatti mana laalamee akka nuuhoodhaa manni bitamu irratti hojjechaa jirti jechuudha manni tokkochi miliyoona 2.5 akkas nu gaafata kanarraan ammoo yaala isaatiif birrii hagana nu barbaachisa jedhanii waan akkasiisan uummata oromooti ta'e dhiyeessanii mariitti jiran ani ati maali kanaan jettu ani nama sitti mul'adhu ahmad culullee baaleeti kusumma akka yoo nan beeyne akkana na laalte ati maali naan jedha haywaana gaafi akkamii nama gaafata dhaddeen biltiginnaa kun na argaan jirtu wal maasi fakkaadha akkatti amma yoo na laaltu nama ati maali naan jedha maalummaa kiyyan beeytu galgalaa ganama asis taa'ee sitti haasaa bar baliid sini gale kanaafi masaratiin
wanti isaan sababa kanaaf Facebook isii jalaa cufaniif namni Oromoodhaa tumsu, namni Oromoodhaaf waa godhu, namni Oromoodhaaf hojjetu tokkochi hin jiraatu Itoophiyaa keessatti. Tokkochi jechuudha. Mee intalli sun amma siyaasa keessaallee baate dhuunfaadhaan uummata isiitti tumsuu yakka. Nuhoo goobanaa har'a mee laala amma Facebook isii cufan gana bifaara waan Facebook biraa kadhattee deebitii jechuudha. Oromoo maaloo na bira dhaabbadha. Oromoo Facebook kana follow naa godhaa jetti. Hordoftoota 140 wayi waliin jalaa guban jechuudha. Maaliif kana godhanii akka namni Oromoo qarqaaru hin jiraanne barbaada. Xilaanni Oromoo jechuudha. Sirna Amaaraa lafa buufatee nugusni har'a dhufe Abiyyi Ahmad kuni namichi nugusummaa isaa gadi dhaabuudhaaf miila gaffageessuudhaaf dhufe kun Oromoon tamuu akka namaa gattaatee jiraattuudhaaf halkanii guyyaa nama dalagu jechuudha. Sirni Abiyyi Ahmad kun jechuudha. Kanaafi Feesbuukni masarat yeroodhaaf jalaa cufamee jira. Indeebi'aaf indee buusan Allahu alamii. Ammatti ammoo dubbiin sun yoo dhugaa ta'u taate baay'ee nama gaddisiisa. Artistii keenya Nuhoo Goobanaa bira tartee birrii miiliyoona 2 wayi walitti qabdeefi turte. Feesbuuka isiitiin Oromoo gaafattee jechuudha. Warri biyya keessa jirus bira dhaabbatee, warri biyya alaa jirus bira dhaabbatee qarqaarsa godhaafi turte. San biraan dabrtee Zarihuun Wadaajoo dhukkubsatee ciisaa jira. Isaafis Nuhoo tana osomaatti jirtu achumaan qarqaarsa gaafatteefi artistii Zarihuun Wadaajotiifis waan tokko godhaa jirti jechuudha. Maaliif akkanatti saba kanaa tumsiti? Maaliif akkana uummata kana tajaajilti? Maaliif akkanatti beekamtii argattee uummanni Oromoo mallaqa isitti kennuu danda'e? Waan jedhu komataniitiin Facebook isii balleessan jechuudha. Garuu Facebook isii guyyaa takkatti yoo isin Facebook biraa fidatti Oromoon bakka sanitti deebisuu fi danda'a. Kun Oromoo wal bira dhaabachuutti aadaa kenna. Warra nuti hoogganaa kenna jentuuttuu nu cabsuudhaaf halkanii guyyaa dalagaa jechuudha. Bakka bu'aa Oromooti warra isin jettaniintu halkanii guyyaa uummata keenya cabsuudhaaf irra hojjetaa jechuudha. Kanaafi uummanni Oromoo waan isinirra deemaa jiru kana hubachuun isinirra jira. Abiyyiin Ahmad xilaata Oromooti. Mootummaa nama biyya bulchaa jiru xilaata Oromooti. Oromoon bakka kamittuu akka nama taatee hin jiraanne nama halkanii guyyaa irratti dalaguudha. Kanaaf jiraachuu yoo barbaaddan akka jiraattan ta'uu yoo barbaaddan isinuyyuu hin beektan waan gootan jechuudha. Warra Amaarummaa fudhatee sirna Amaaraa fudhate jara sallaaluun nurra hin jiru. Warra Oromoo nuun jedhee nu fakkaatee uffata keenya uffatee gubbaan kootii Oromoo uffatee keessi isaa Amaaraa kana nurraa kaasuu qaba Oromoo. Ufirraa mormachuudha qaba. Kanaafi uummanni Oromoo gizeen isin tokkummaadhaan kaatanii waan kana fashaleessitan ammaa jechuudha. Kanuma waa'ee masaratti irratti wanni isaan jalaa cufaniif akka isiin qarqaarsa rakkataa Oromootiin gooneef irratti cufanii jechuudha. Ka isii asuma irratti bira kutaa yoo isin Facebook biraa banatte follow godhaa fi bira kutaa. Kanaafi wanti biraa ammoo wanti isiniin jechuu barbaadu ka masarat asuma irratti dhaabee waa'ee waraana adda bilisummaa Oromootitti tarraa. Ergaan ani har'a isinii dabarsuu dhufe waa'ee waraana adda bilisummaa Oromoo irratti jechuudha. Sochiin Oromoon godhaa jiru maal fakkaataa fi sochiin waraanni godhaa jiru maal fakkaataa wal bira qabdanii yoo laaltan sochii bareedaadha. Tokko waraanni kaleessaa waraana adda bilisummaa Oromoo maqaa qofatu jira. Waraanni har'aa ammoo qabatamaan lafarra jira jechuudha. Ajajaan waraanaa har'aa qabatamaan biyya keessa taa'ee lolchiisaa jira jechuudha. Ajajaan waraanaa kaleessaa ta'uufiitii Keeniyaa taa'ee yookaan biyyoota Afrikaa biyya biraa keessa taa'ee an ajajaa waraanaati jedhee birrii nurraa sassaabee mallaqa kennaan taphachaa ba'ee jechuudha. Har'a sun marti kufee jira. Jaalmarroon, Jaalmi'oon, Cibraa Soddoom, hoggantoonni waraana adda bilisummaa Oromoo hundi isaanii yeroo har'aatitti dirree waraanaa dhaabataniitiin wareegama kafalanii lubbuu isaanii qabsiisanii saba kanaa qabsaa jiran. Uummanni keenya uummanni Oromoo tokkummaadhaan gadaa baanu warri biyya alaa jirru jechuudha. Jarri lubbuu fi qabsiisanii nuu qabsaa jiran. Nuti ammoo tumsa barbaachisu waraana kanaa godhuun dirqama kenna jechuudha. Fakkeenya Minisootaa keessatti itti qabamee jira. Uummanni Minisootaa Oromiyaa diqitti waan isin gootan isin eegaa jirra Oromoon hundi. Iddoo seenaa qabduudha Minisootaan. Iddoo kaleessa Jawaar Mohaammed Oromoo itti ijaaree Oromoon dalagaagee wayyaanee itti cabseedha jechuudha. Kanaaf uummanni Minisootaa seenaa dalaguutu isinirra jira. Irra deebitanii waamicha isinii dhiyaate kana Najaat Hamzaa fa'allee achirratti hin argamti. Namni baay'inaan achirratti argamaa hundi keessan bakka waamichi godhametti itti hirmaattanii akka irratti argamtan asuma waamicha itti dhiyeessaa jechuudha. Uummanni Ameerikaa Minisootaa keessa jirta. Minisootaa jechuun Oromiyaa diqqittiidha akkuma beektan. Nuti har'a wanni nurraa eeggamu maali? Abiyyiin Ahmad waan fedhe haa jiru. Waan fedhe haasa'u. Hojii keenyatti jabaachuudha qabna nuti. Kaleessa galgala yeroo taa'ee danda'a irraa haasa'uun waan guddaa godheetii miti. Taa'ee danda'a waan aareef diqqoo isii sammuu isaa weeraruudhaaf malee waan ajandaa nuu ta'uu miti. Taa'ee danda'a har'as boris haga lubbuun isaa keessaa baatutti bilchiginnaadha.
Kanaafuu ajandaa godhanni irraa sa'uuf osoo hin taane daqiiqaa takkaaf sammuu bilchiginnaa ho'isuudhaaf kaleessa akkasitti qallanne malee qabatama lafarra jirutti taayyeen wanni biraa wanni dhufu takka illee hin jiru jechuudha. Tokko moojiin isaanii simminti saddeetii sanii lakkoofsa afaan garaagara ta'e malee jechuudha. Kanaaf bakka isaa kennee osoo hin taane daqiiqaa takkaaf isa aarsuudhaaf warra isa jaalatu mataa weeraruudhaaf goone malee bakka guddaa kennineefi miti akkasitti hubachuu isinirra jira waa'ee taayyee irratti jechuudha. Kabira ammoo amma wannan isinitti dhufeef waraanni adda bilisummaa Oromoo argaa jirtan. Waan inni Oromoodhaa godhaa jiru, sochii inni godhaa jiru. Abiyyiin Ahmad eebbisaa jira. Waraanni adda bilisummaa Oromoo eebbisaa jira. Eenyutu injifataan gara fuulduraatitti adda baya. Isinii gala. Abiyyiinis qabsootti jira, nutis qabsootti jira. Tigraayii qabsootti jira. Abbaa hinjifatu walumaan arguuf teenyaa jechuudha. Abiyyiin injifannoo takka kan qabu bara. Lollee lolchiisaadha akkuma nuyiiti bara. Guyyarraa waraana eebbisaa jira. Guyyarraa ijoollee maatii jalaa guuree leenjisaa jira. Kanaafuu mootummaa jechuun hin dandeessan. Abiyyiin mootummaa miti. Mootummaan Itoophiyaa mootummaa hin qabdu. Qabatamatti wanni isin beekuudha qabdan. Abiyyiin mootummaa Itoophiyaati miti. Namni isa filate takka illee hin jiru. Paartiin isa filate takka illee hin jiru. Ufii isaatii qawweedhaan injifadhe jedhee uummata kaan mataa qabee paartii kaan filannoo keessaa ari'ee kophaa isaa mootummaa dhaabadhaa jedhaa jira. Garuu dhaabachuu hin danda'u abadan. Mootummaan inni amma dhaabu fudhatama hin qabu. Sababiin isaa Abiyyiin lolarra jira malee mootummaa dhaabachuudhaaf dandeettii hin qabu. Lola hinjifachuu hin dandeenyerra jira waan ta'eef jalqaba lola hinjifatanii mootummaa dhaaban malee osoo lolarra jiru namni osoo lola hinjifatin mootummaa dhaabuu hin danda'u. Kana parsantii dhibbatti jala sararee uummata keenyatti himuu dhufeen irra jechuudha. Maaliif isinii madaaluu barbaachisaa? Marroo Dirribaatii fi Jeneraal Biraanuun Juulaa tokko. Isinii gala Itaamaajoor Shuumii Jalmarroo Dirribaa Itaamaajoor Shuumii Biraanuu Juulaa. Lachuunuu tokko loltuudha, lolchiistuudha. Marroon hoggana waraana adda bilisummaa Oromoo walii galaati. Jeneraal Biraanuun Juulaan hoggana waraana Itoophiyaa walii galaati. Abbaa hinjifatu ammoo yerootu addanuu baasaa jechuudha. Kanaa Biraanuu Juulaattu injifataa, Marrootu injifataa, dhufee Tigraayitu injifataa, kana gizeedhaaf dhiisa. Nam tokko namni Itoophiyaa keessatti aangoo qabu hin jiru. Biyyi diigamtee jirti. Anatu sitti hima jala sararee. Siyaasa yoo barbaaddan nu bira koottaa isinitti himna. Biyyi mootummaa hin qabdu. Shiftaa bulchaa jira bara. Shiftaa. Biyya shiftaan bultu keessatti Marroon Itaamaajoor Shuumii waraana adda bilisummaa Oromoo waliigalaati. Oromoo waliigalaa bakka bu'ee hoogganaa jechuudha. Biraanuun Juulaa waraana Itoophiyaa waliigalaa bakka bu'ee hooggana. Oromoo miiliyoona 60 Oromoo miiliyoona 60 sun yoo jalmarroo jalatti hiriirte injifannoon ka'ennuuti. Yerootu adda baasaa jechuudha kanallee. Yerootu adda isinii baasa. Kanaafi Abiyyiin Ahmadis loltuudha akkuma waraana adda bilisummaa Oromoo lolchiisaa jira, lolaa jira. Injifannoo takkan galma isini. Tigraayis lolaa jira, lolchiisaa jira. Kanaafi Itoophiyaan mootummaa dhaabattee mootummaa qabdi gaafni jechuu ni dandeenyu. Gaafa lolli dhaabbatee mootummaan Itoophiyaa seeraan filatamee paartileen siyaasaa hundi filannoo keessatti hirmaatanii biyyi gara nagaatti deemtee lolli dhaabbatee dippiloomaasiin gadi bu'eetiin jedhe gaafa san Itoophiyaan mootummaa qabdi jennee bifa saniin itti yaaduu dandeenya jechuudha. Har'a Itoophiyaan mootummaa hin qabdu jechuudha. Kanaafi Oromoon kana beeytee biyya san keessatti injifannoon goolaba yoo kajettu taate aangoo argachuu qaba yoo kajettu taate waraana bosona jiru kana ijoollee kumaatamaan itti dabalamtee qeerroo leenjii fudhataa jirtu tana bira dhaabachuun dirqama kenna. Waan qabnu kiishii kenna keessaa tumsuufiin dirqama kenna. Dalagadhaa hundi keessanuu wanni isin hin jennuuf kanaafi jechuudha. Nama dalagatetuyyuu waa kennuu danda'a. Yoo hin dalaganne waan kennitu hin qabdu jechuudha. Kanaaf hundi keessan gara misoomaa. Dargaggeessi Oromoo diyaaspooraa jirtu ka biyya Arabaa keessa jirtu ka biyya rakkoon hin jirre keessa jirtan hojiirratti bobba'a. Hojiirratti bobba'a. Mallaqa keessan ammoo Oromiyaadhaan ijaaruudhaaf humna waraana keessanii waraana adda bilisummaa Oromoo kana ajajoota qaba, hoggana seeraa qaba, akka kaleessaa achi qabii tan qabne dalagadhaa bakka jirtanitti. Yeroo keessan haasa'an hin fixina. Yeroo keessan oduutti hin fixina. Yeroo keessan waan argitanitti hin fixina. Mallaqa keessan gara hin taanetti ofirraa hin baasina. Anatu isinitti maan. Yoo guyyaa takka saba kanaaf birrii 10 kennite bu'aa sii qaba. Gulana seenaa keessatti yaadatamta jechuudha. Kanaafi waan qabdaniin bira dhaabbadha. Bakka waamichi waraana kanaa godhametti waraanni kun kiyya jettee ana bilisoomsuuf taaggalaa jira jettee ana fuulduratti oofuuf hojjetaa jira jettee bakka jirtu mara waamicha irratti dhiyaachuu qabda. Ana amma asirratti maal dhaamuu barbaada? Qeerroo biyya Jarmanii anarraayyuu kaasee agarraatitti waamichi waraana adda bilisummaa Oromootiif godhamee akka koonsartiititti haa ta'u bifa miidiyaatiinis qophaa'ee wanni godhamee jiru. Kanarratti maal akka taatan warri Jarman keessa jirtan asumaan gaafii isinii dhiyeessuu barbaadaa jechuudha. Qeerroon biyya Jarman
maali rakkoon keessan biloogii godhi nama waan arge si barreedu asitti waamicha dhiyeessuu qabnaa jechuudha. Warri har'a waraana adda bilisummaa Oromootiin kontaaktii qabdan Jarmanii keessa teettanii bakka buutaniitiin uummata kana sochoosaa turtan. Haga har'aatitti qarqaarsi waraana adda bilisummaa Oromootiif godhamaa jiru iddoo maratti godhame Ingilizitti godhame Faransaayitti haa xiqqaattu godhame Awustiraaliyaatti godhame Ameerikaatti yeroo 3-4 godhamaa jira. Warri Jarmanii jirtan asiin Noorwee, Siwiidin, Hoolaand isinis dhaga'uu qabna. Isinis Oromoodha bara. Oromoodha isin martuu maaliif raftan callisanii harka keessan okota kaattanii birrii keessan kiisitti tuulattanii bilisummaan isin barbaaddan tami. Bilisummaa tam soqaa jirtan isin. Dachii kana mararra jirtan asiin Noorween Oromoon guutuudha akka funyaaniititti maal eegaa jirtan. Guyyaa takkatti qarqaarsi Noorwee irraa waraana adda bilisummaa Oromootiif guurame jedhu dhaga'een beekuan. Hoolaandiin irraa dhaga'een beekuan. Siwiidiin irraa dhaga'een beekuan. Jarmaniin guruppiidhaan haa jiraatu. Garuu akka konsartiititti godhamee mallayni Jarman keessatti wali qabamee akka dheengadda Minisootatti wali qabamisanii wali qabame dhaga'een beekuan. Yoo dhaga'ee na jala tare natti hima. Kanaafi Oromoo afaaniin iyyaa bilisummaa barbaada jedhaa afaan bichaa wanni dhuftu takka hin jiru. Isinitti himaa. Injifannoo Oromoo wanni akka galman geenne godhe afaanitti afaan qofa ta'uu kenna. Akkamitti waan tokko jirra oolchuu dadhabdanii. Hoggana Oromootii anabaa odaa ummatan sochoosu. Waan tokkon qopheessu qophii hin godhu hirmaadhaan jedhuun ummatan kakaasu. Callisee taa'eetiniin bilisummaa barbaada. Callisee taa'eetiniin oppodiyoo abaara. Mee warri oppodiyoo abaartan Jarmanii keessa warri jirtan sochii maalii godhaa jirtan? Mee naaf himaa. Oppodiyoo abaarsanaan gorraa kaasuu hin dandeessooti. Dhugaasiif himaa. Abaarsaa wanni ati gootu takka hin jiru. Warri Noorwee jirtan maal gootan? Warri Poolaandi jirtan maal gootan? Warri Siwiidiin jirtan maal gootan? Kanaafi hundi keessan uf laalutu sinirra jira. Bilisummaa barbaanna. Abiyyiin siin taane lakki afaanumaan abiyyi achi kaasta. Wayita galgalaa ganama nuti sitti baanee sitti iyyinu waan nuti sitti iyyinu sitti hin goru. Mallaqa kee walitti tuultee abiyyiidha achi ergita. Inni sirraa saama Oromoon bilisummaa barbaada. Ati Oromoodha. Oromummaan waliin himatta sochiin hin jiru. Sochiin hin jiru. Kanaafi waa barreessuu hima dandeettanii waraana kanaafis qarqaarsa ummata walitti qaba ummata waama. Tokko biyya Jarman warra jirtan isin eegaa jirra. Nama baay'ee as keessa jira ijoolleen qabsaa'onni. Aktiivistii baay'ee as keessa jira. Aktiivistummaan keessan garam dhaqee warra Jarmanii keessa jirtan. Hundi keessanuu yookaan qabsaa'onni akka keessan hin jiru. Waraana kana maaliif waa'ee isaan dubban? Maaliif waamicha gootaniitiin Ameerikatti yeroo 5 yeroo 7 walitti qabamu? Guyyaa takkatti warri Jarman keessa jirtan yookaan akka keessan namni Oromoo qabsaa'ee hin jiru aktiivistummaadhaan. Guyyaa kamii guyyaan isin waraana adda bilisummaa Oromoo bira dhaabachuu eddan gaafa isaan bilisoomanii. Gaafa isaan ammoo ummannummaan biraa qarqaaree waan barbaadan san galma gayaniiti dabalamuu yaaddammoo akkami. Keessatti hirmaadhaar har'a keessatti dabalama. Ijoollee Jarmanii jirtan warra Oromoo sochoosu hunda kee maqaa isin hin dhawamu. Isin beeyna waan ta'eef jechuudha. Waraana kana yoo ceebmoo isaa qabaattan yoo waraana kanatti amantummaan qabaanne aktiivistummaa keessanillee nurraa samidhaya. Isin hin barbaannu waan ta'eef jechuudha. Kijiba akkasii keessa hin jiru nuti. Aktiivistii afaanii ka jawaariin hidhat darbee nurratti ashoofu hin barbaannu. An dhugaa isinitti himaa warra Jarmanii keessa jirtan. Aktiivistiidha ofiin jedhaa sochii kana keessatti agarraatitti qeerroon Jarman maal eeyda jedhee namni nutti hin dubbanne jawaariin jibbitaa jechuudha. Jawaarii namni waa godhuu barbaadu marroodhaa tumsaa har'a jechuudha. Qabsoo marroo kana bira dhaabata. Birriin guruppiidhaan walitti funaananii agasan maal fiddi? Biyya biraatitti bar Ameerikaan deengadda doolaara 50 guurte. Isin qeerroon Jarmanii keessa jirta yoo xiqqaate 1000 meeqa? Baay'innuu hisaabaanuu namni guddaan Jarmanii jira jechuudha. Waan takka hagarraatitti namni Oromoo sochoosaa aktiivistii Oromooti. Waa'ee Oromoo irratti dubbata. Waallee qopheessuu danda'a namni jedhuun cim marti isaa afaan lugaamatee ani yeroo tokko gaafii natti uuma bara. Waraana adda bilisummaa Oromoo kanatti amantii qabdanii aktiivistoonni Oromoo biyya Jarmanii jirtan. Mee deebii kana naa deebisa. Hundi keessan gaafii ajaa'ibaati bara. Yoo waraana adda bilisummaa Oromoo kanatti amantan taate isin maaltu Faransaa gad isin godhe? Isin maaltu Ingilizii gad isin godhe? Isin maaltu Ameerikaa gad isin godhe? Waan nyaattan dhabdammoo waan dhuyidan dhabdammoo mallaqa dhabdan. Deebii isinirraa eega Oromoon dhugaa isinitti himaan yookaan hin lafaan laftanii jawaar jaalannettanii nutti boottan Facebook irra baatanii hin sobina. Sobina hundi keessanuu amma qabsoon kijibaa hin jirtu. Yoo dhugatti qabsootti jiraattan waan tokko nuun jedha. Yoo lakki nuti abaa'otti namannu aktiivistima Facebookaati. Kanarratti Oromoon kakaafnu ka jettan taate warri Jarmanii keessa jirtu Oromoon si beeytu ati Oromoo bakka buutu warti kee waa'ee oppodiyoo natti hin barreessin. Anatu siin jeela. Waa'ee oppodiyoo natti hin barreessin ati kijibduudha jechuudha. Sobduu. Hin sobda.
namni waraana kanaaf akka qar'atum sangaafatiin sobaan akka isaan jiru anatu isiniin jedhe hin kijiban marti isaanii kanaafi haa diqqaattu haa guddatu diqqaattee guddattee warri irra qabsoo kana keessaa gahee qabu nama hagar'aatitti koonsartii godhee haa diqqaatu walitti qabee kuma takka haa argatu kuma lama argatu saba kanaaf waan takka godheedha nuti hagar'aatitti birrii guruppiidhaan ijoolleen tokko tokko akka quuqama sabaa qabaniitti keessaa waa kennan san keessattuu maqaa keessan beeyna bar isin saaxiluu dandeenya fakkaattota kijibdoota warra miidiyaa irratti hanqabsaa yaa ofiin jettan isin beeka takka takkaan waraana adda bilisummaa oromoo guruppii hunda keessa jiraan namaarra feesbuuk irraa iyyuu kana maqaa keessan takka takkaan laalaa jirra bar birrii keessa dheessa keettanis yoomiif keettan ijjiru abba booda ashururuun hin jiru eenyutu dhugaan saba kana qabsaa jira bakka jirtan malatti walirra qabsaa'uudha qabdan dhugaa isin hin jedhaa bakka jirtanitti nama naannoo keessan jiru isintu beeka feesbuuk marra laaltanii namni sun sabboonaadhaa maali jettanii jalan fiigina hin kijibani bakka jirtanitti mee ulaala namni har'a waraana adda bilisummaa oromoo kanatti amanee guruppii keessatti wayita ummanni birrii kennuun kennine koonsartii godhee qopheessee qophii keessatti waan takkan goone ati dhugumatti bilisummaa oromootiif dalagaa jirta qabsaa yaadaati Jawaar Muhammadidhaa seene akkamitti baasuu yaadaa jirta ta'ib natti himi ka Jawaariin jaalattaa jawwee koo jettaa yoo liif rabbaatu sirballee warra itti baasee sirbu jira ka waa'ee abaa on dubbanne maali hojiin keessan kaayoon keessan maali ilaalchi keessan ceephoo buufadha akka jarmaniititti jechuudha guruppii hunda keessa jirra maqaa keessan hin beekne yoo maqaa jijjiirattanii waa godhaa jiraattan maqaan keessan nu ifaan haa ba'u nama an qabsaa jedhee qabsaa nuuf fakkeessu baay'ee argine ka keessi qullaa nama jabaa fakkaatee feesbuuk irraa iyyuu ka harki isaa qullaa baay'ee quba qabna warra akkasiisantu qabsoo teenya laamshisse wallaahi oromoo an dhugaa jirtu siif hima warri kijibaan feesbuuk irra waa barreessu takka takkaan kijiban hin kijiban hundi isaanii mee guruppii oromoodhaa qophaa'e kana jarana waa takka isinitti himu'an nam tokko ani qabsaa yaada ofiin jechuutti afaanitti namni isa ga'u hin jiru hojii irratti garuu sifir jechuun arabiffa beeka zeeroo geengoo jechuudha dubbiin yoo garaa dhayan fayyaa argatti jedhan sini galaame kanaaf garaa isii addaan dhayaa jirra kanaafi amma booda qabsoo ashururuu hin barbaadnu jawaariin jaalanna isin jettanis kijibaa isin hin jedha Allah anatu isin jedhe jawaariin namni na caala jaalatu hin jiran jedhu atis namni na caala jaalatu hin jiru jetta garuu jawaarii waa takka godhaan jirtu anatu si caalee argamee jechuu si galee obboleessoo wal saalfachiifna kana waa'ee waraana adda bilisummaa oromoo kuni eenyutu qabsoo kijibaa irra jiraa fi eenyu qabsoo dhugaa irra jira addanuu baasuuf deemaa jiru nda'u dhugaa isinitti hima oromooti eenyutu qabsoo kijibaa irra jiraa fi eenyutu qabsoo irra dhugaa irra jira eenyutu yoo waa barreessu jabaadha eenyutu yoo feesbuuk irra beelii fi haasa'u jabaadha keessatti yoo gati buutee qunna gariidhaan ammoo hojii isaa laaltu sifir guruppii feete keessa dhaqi ilaalime warra feesbuuk irra laalaa jedhee afaan dubbanu kanni maal godhaa jira birriin lama irraa ba'aa jirti birriin shan irraa ba'aa jirti birriin kudhan irraa ba'aa jirti way ajaa'iba rabbii bilisummaa barbaadaa baruufi qabsaayaan isa caaleen jiru atis isa bichaa beeyta feesbuuk irratti garuu warra as bahee feesbuukaan hin dubbannetu hojii dhugaatitti jira anatu isiniif hima kanaafi ani amma booda ijoollee jarmanii keessa jirtan qeerroo miti warra oromoo bakka bu'ee oromoo sochoosu maqaa keessan takka takkaan dhooyineetiniin akka amma booda waa'ee oromoo hin dubbanne isin goona yookaan ammoo dhugaa yoo oromoo qabsaa jiraattan ummata walitti waama bakka maraa ummanni walitti bahee kuma takkaa ta'u kuma lamaa ta'u waa guuraa jira isinillee socho'aa isiniin ja'an biyya hundaayyuu maqaa dha'e noorwee dabalatee siwiidiin olloota awurooppaa kanneen warri jirtan sochiin keessan hagammaa ligidii maali jedha barri ummata akkamiiti nam tokko amma ijoolleen dheengadda ingilizitti paawondii gara kuma meeqaa guuran gara kuma kudhanii walitti qaban faransaa keessatti gara yuuroo kuma kudha wayii walitti qaban ameerikaa keessatti akkasi awustiraaliyaatti gara kuma 100 wayii walitti qaban ameerikatti hisaabaayuun qabu amma sagantaan itti qabame minisootaa keessatti qophiirra jiran isin warri jarmanii waytaliif irratti baatanii jawwee koo jettan kan isin caaleen jiru yaa akii birriin sirraa baatee yoo maqaa waraana adda bilisummaa oromootiin sirraa baatee iyyuu jette birriin teessuun sii barakatti barakaa sii argatti mallaynummaan sun afaaniin iyyiteef homaa nuun gootu obboleesso nuti har'a nama afaaniin iyyuu miti nama waan dhugaatiif iyyuu barbaanna malee afaanumaan iyyitee waytaliifii keetirraa gadi buutu wanni marti callifame sochiin hin jiru maal jechuu kun waan tokko godha hin haasa'inaa yookaan hin barreessinaa oppodiyoo jibbitanii jaalattanii abiyyii jibbitanii dhiistanii wallahi akka isin kijiba ooftan kanatti abiyyi achi sochoosuu hin dandeettan osoo akka keessanitti oromoon marti ta'e salphanne iyyuu malee warra kijibdoota
osoo akka keessanitti Oromoon marti ta'e warri an aktiivistiidha ani hayyuudha jedhu kanniin osoo Oromoon marti akka keessan ta'e salphanneeyyu. An dhugaa isinitti hima sababiin isaa wayita Facebook irra waa barreessan namni isa caaleen jiru. Mee guruppii mara keessa dhaqee ilaalean hin jira warri amma haasaan kun tokkochi birrii laman kennu. Maa kaattan teessan ta ummanni kennu tana walitti qabanii maqaa qeerroo ebaluutiin jan teessanillee keessa makaa. Sadaqadhaayyuu sadaqaallee sadaqataan jirtanii waraana kanaafis isinirraa ba'an jirtu hojiin keessan Facebook marraa dubbachuu sanirrattu amma ammoo waan silaa bu'aa qaburratti dubbachuu dhiiftanii taayyee abaartanii oppodiyoo yoo abaartan bu'aa nuun qabudha. Isinii galaa oppodiyoo abaaruuf abiyyi abaaruudhaan jijjiiramni hin dhufu. Nothing. Ofitti illee hin taphatin yookaan harka kee maradhu waan barreessini us jedhii taa'e. Akka Oromoon cal'isee jira jedhee nama biraa bakka buuse ummata kana sochoosu goonaa jechuudha. Yookaan afaanii waa barreessaa qeerroo biyya akkasii jirtu jedhaa hojiin hin jiru. Baay'ee eegee ture ani ijoolleen Jarman waraana adda bilisummaa Oromootiif waan takkallee taatu nama muraasallee taatu walitti qabamee amma tokko waa godhan jedhee eegee ture. Hin jiru mee laala. Yoo balleessee jedhe yoo sobe kunuun argaa Oromoo ani kijibaaf qabsaa hin jiru. Kijibaaf qabsaa hin jiru waan danda'aniin godhaa jira sammas ammoo. Isinii galee kanaafi fakkeessaan kutee jira zabanni sun. Yoo qabsoo jiraattan ayyee qabsoo jira. Yoo karaa nagaa irraa qabsoo irraa baane jettan Oromoo ta'uu keetiin ammoo waraana kana qarqaaruun dirqama. Yooma Facebook irratti baatee dubbachuu baatte ummanni kunis Facebook irra ba'ee dubbataa hin jiru war Oromoon kumaatamaan birrii guuru kuni warruma akka nagaan dalagateetiin hin jiraatutu saba kiyya jedhee saba isaa kanaaf waa kennaa jira. Simaa garaa si nyaatti. Garuu Facebook irratti namni ummanni beeku si. Sochiin kee maal laaffatire? Kana isiniin jechuu barbaada. Jalqaba wal tuttuuqnee wal sirreessinee achi booda waa'ee oppodiyoo dubbachuun nurra jira. Oppodiyoo karaa qabu yoo barbaadde waraana bosona jiru san jabeessuu barbaachisa. Ati gara geetii goote. Waan sirraa eeggamu goote gaafii waraana san gaafattaa jechuudha. Akkas turree barkaleessa OMN miidiyaa keenya jennee itti amannee Oromoo. Akka miidiyaa Oromootitti bira dhaabbannaami. Yeroo OMN waa balleessu irratti duullee waan kana maa gootee jennee sirreeffataa turre. Waraana adda bilisummaa Oromoos bifa saniin ilaaluu isinirra jira. Hin qarqaartaa waan barbaachisuun gootaa fi gaafii dandeettee gaafachuullee mirga qabda. Waraana keeti waan ta'eef. Si bakka bu'ee socho'aa jira waan ta'eef maalitti naa jirta maal gochuu jirta? Sochiin kee maalii? Jetteetiniin waraana kana gaafachuu mirga qabda. Warri saantibii takka waraana kanaan kennin maqaallee balleessuu mirga hin qabdu, jecha takkallee jechuunii mirga hin qabdu, waan fedhe yoo godhe si ilaallatu jechuudha. Warruma har'a isa bira dhaabatee ati xiqqaattaa guddattu isaa tumse kanatu iyyuu galata qabaa jechuudha. Kanaaf har'allee taanaan bakka jirtan maratti mee ulaala. Oromoon kutaa kam keessaa iyyuu dhabamtee hin beektu. Oromoon biyya kam keessaa iyyuu dhabamtee hin beektu. Bakkuma jirtanitti sochii godhaa jiran. Ummanni biyya faranjii keessa jirtan ammoo maali rakkoon keessan? Warri Afrikaa keessa taa'u iyyuu waraana kanaa tumsaa jira. Warri biyya faranjii keessa jirtan dammaqaa ergaa kiyya waraana adda bilisummaa Oromoo waa'ee yeroo kamiituu caalaa har'a akka malee cimee sadarkaa itti sodaatamurra jira jechuudha. Akka malee cimee. Akka isin argitan sanitti yeroo dhiyoo keessatti isinii xumuree jiraan. Yeroo dhiyoo keessatti yaa Abiyyi Ahmad duyyuu karaa gora, yaa waraana Oromoottu karaa gora, yaa waraana Tigraayituu karaa gora. Jarri kun sadii waliin biyya san keessa jiraachuu hin danda'an. Anatu isinitti hima. Yookaan Abiyyiin akkuma lola jammare kanaan jara mara barbadeessee butuchee biyya san qabatee itti fufa. Yookaan waraanni isaan lolaa jiru kun isa barbadeessee qabatee itti fufa malee mootummaan Abiyyi Ahmad dhaabatu takka illee hin jiru. Namni dubbiin siin galin sii hagaltu kunoo akkanatti ifa baafnee sitti himaa jirra. Biyya san keessatti waraanni sadi jiraachuu hin danda'u. Biyya san keessatti mootummaan sadi jiraachuu hin danda'u. Mootummaan tokko mootummaa Abiyyiiti. Mootummaan lama mootummaa Tigraay. Mootummaan sadi mootummaa Jalmarrooti. Jarri kun sadiin tokko ta'uu hin danda'an. Jarri kun sadiin Itoophiyaa keessatti haga tokko injifatee hunda dhabamsiisee bakka bu'utti Itoophiyaan mootummaan qabdu jechuudha. Isinii haa galu baradhaa siyaasa yoon barate. Lolatti jiran hundi isaanii. Tigraayis lolatti jira. Abiyyiinis lolatti jira. Waraanni adda bilisummaa Oromootis lolatti jira. Abbaa sabni isaa tumsee fi ummanni isaa tokkummaadhaan bira dhaabatetu injifannoon goolabaa jechuudha. Tigraay injifannoon goolabuu danda'a. Ummanni Tigraay waliin yoo dhaabate. Oromoo waraana isaa waliin yoo dhaabate Oromoon injifannoon goolabuu danda'a. Sababiin isaas baay'innas qabna, gootummas qabna, lolas itti beeyna, lolchiisuus itti beeyna jedhee bosona jiraamii marroon. Ani wanni narraa eeggamu Oromoo waamee waan danda'een bira dhaabbadhee warra Oromoo ta'ee Oromummaa isaa dagate dammaqaa jedheeni kakaasee akka ummanni waraana kanaa tumsu kana wanni biraa wanni an godhu hin jiru. Ufii kiyyaa asii ka'ee biyyatti galee qawwee qabadhee wanni an loluuf hin jiru jechuudha. Ka biyya jiru iyyuu bilaashatti waan nyaatu dhabee waan dhugu dhabee
Abiyyiin Ahmad 5,000 sii kenna jedheeni Tigraayitti ofee ficcisiisaa jira jechuudha. Argite wanni an ammoo dirqama Oromiyaa bilisoomsuudhaaf asii ka'ee biyya galuuf hin jiru jechuudha. Ka biyya jiru iyyuu baqiidha. Anarra diinagdeedhaan yaadaan dippiloomaasiidhaan yoo isaanii tumse injifannoon kana caala hin jiru bara. Warri bilxiginnaa nama waan Abiyyii dubbatu maraayyuu galii lolii jedhanii namni marti galee lolu hin jiru. Eenyumaayyuu ta'ee seera kam keessattuu marti qawwee qabatee lolu. Ka qawwee qabatee lolu jira. Ka yaadaan bira dhaabatu jira. Ka mallaqaan bira dhaabatu jira. Ka waan hundaan tumsu jira. Kanaaf nuti warra yaadaan isaan tumsuu fi waan dandeenya kiisha kennaan isaan tumsu keessaa isa tokkodha. Kanaaf Oromoo tokkummaa keetiin jabaadhu. Abiyyiin Ahmad mootummaa kijibaa inni dhaabaa jira maa jiru kana abadan fudhatama hin qabu. Biyya kam keessattuu addunyaanis fudhatama dhoorgatte. Paartileen siyaasaa biyya keessa jiranis fudhatama dhoorgachiisan. Uummanni Itoophiyaas fudhatama dhoorgachiise biyyi har'a diigamtee jirti. Biyya diigamtee jirtu irratti mootummaa ijaaradha jechuun kuni wallaalummaa fi maraatummaadha jechuudha. Maraatummaadha. Uffata suufa uffatee gadi ba'uu isaan laalina. Fayyaan qabu. Kanaaf mootummaan inni dhaabatu takka illee hin jiru jechuudha. Kanaaf waa'ee waraana adda bilisummaa Oromoo irratti Oromoo tumsa sirraa eegamu hunda godha. Bakka jirtanitti ammoo eenyutu waraana kana bira dhaabataa jiraallee waliin dagatina. Wal ququnxuuxa. Namni dhugaan Oromoodhaa qabsaa'uu barbaadu. Ka kijibdu dhiisi. Homaa miti. Kijibni yeroodhaaf malee galma siin ga'uu jechuu kiyya. Kanaaf asumatti waa'ee waraana adda bilisummaa Oromoo asumatti irraa bu'aa jechuudha. Sagantaan itti aanu ajandaa kiyya keessatti qabadhee dhufe muudama guyyaa kaleessaa caffeen Oromiyaa muudee jechuudha. Caffee Oromiyaa wanni jedhamu jiraayi hin jiruu jechuudha. Tokko. Lammaffarratti namni guyyaa kaleessaa muudama argate sun nama akkami? Adda caaltuu isaanii itti aantuu mootummaa naannoo Oromiyaa turte. Ijoolleen teenna ijoolleen hararkee parsantiin guddaan caaltuun isaanii intala hararkeeti jedhanii uummata ittiin gowwoomsanii akka uummanni Abiyyii deeggaru warra godhe keessaa isii tokkodha. Kun har'a caaltuun aangoo isii irraa kaatee jirti. Maaltu isin dhaga'ama tokko. Lammaffaa bakka adda caaltuu isaanii eenyutu bu'e? Awwaluu Abdiiti. Awwaluun Abdii hojiin isaa maali? Maali hojiin Awwaluu Abdii? Nama ummata keenya hasaasaa keessatti qotee bulaa gabaree ummata keenya lafarraa xuruure. Jonosaayidii ummata keenya irratti labsee mootummaa juntaa har'a jedhanii irratti duulan mootummaa Tigraay waliin ummata keenya lafarraa dhabamsiise keessaa tokko Awwaluu Abdiiti. Nama seeratti dhiyaatee yakkamaa yakkaan gaafatamuu qabu ka ummata keenya wayyaanee waliin ta'uudhaan lafarraa muchul godhe har'a itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa godhamee muudamee jechuudha. Kanarratti maaltu si mul'ata? Shiftaan shiftaa akka ofii aangoo itti kennee Oromoo dhabamsiisuudhaaf Oromoo buttureessuudhaaf nama halkanii guyyaa dalagaa jiru ta'uu isaa ifaan ifatti nutti mul'atee jira jechuudha. Kanaaf mootummaan isaan dhaabatan shiftaa wal fakkaatee shiftatu aangoo ijaarate shiftaan ajjeechaan warri dhiiga namaa harka dibate warri ummata kaleessa lafarraa dhabamsiisaa ture har'a bakka takka dachaatee aangoo walii qooddee lafarraa nu dhabsiisuudhaaf qophiirra jiranii jechuudha. Kana jalaa baraaramuudhaaf Oromoon sochii gootu atuuyyuu hin beektaa jechuudha. Kanaaf waraana kana bira dhaabbadhaa waraana kana tumsaa isin hin jenna. Awwaluu Abdii dheengadda Jawar Muhammad Arsiin eessatti isa beeka? Arsiin nama akkanaan qabu. Abbaa isaa osoo laakkoinee eenyu akka inni ta'e hin beenu jedhee nama Jawar Muhammad keessatti Jawariin nama Oromoo biratti bakka qabu diqqeessee sadarkaa sanitti gadi buusee salphise keessaa tokko nama Awwaluu Abdii itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa godhamee muudame kana jechuudha. Oromoo muudamni guyyaa kaleessaa muudama sitti hin fakkaatin. Shiftaa wambadee warra Abiyyiin xuut nakaash jedhuun san ka harki dhiigaa jaratu mootummaa ijaarataa jira. Jara kana fashaleessuudhaaf ammoo Oromoon maal godhuu qaba? Callisee rafuu qaba. Ummanni keenya ebaluu nu fixe ebaluu nu ajjeese afaaniin jara na wanni ta'u hin jiru. Shiftaan aangoo godhataa jira. Shiftaan biyya isinitti ijaaratee shiftaan isin balleessuudhaaf deemaa jira. Kanaaf Oromoon ka'ii yoo kaate ka'ii warri biyya keessa jirtanis mootummaa naannoo Oromiyaa caffee naannoo Oromiyaa wanni jedhamu hin jiru. Caffee wanni jedhamus hin jiru. Shiftaan kun bakka bu'ee ijaaramee jira. Amma maaliif akkana godhaa jira beektanii mootummaan kun? Maaliif shiftaa jaalatu? Nama kaleessa ummata lafarraa dhabamsiise maaliif aangoo cimaa kennaafii jira beektanii? Gaafa dhufanii waan amma isaan jedhan kana ummanni itti dhiisee mootummaa jedhan kana gadhaabatee lafa ijaarate. Achi booda wanni Oromiyaa jedhamu guutumatti hin bada. Caffee Oromiyaa wanni jedhamu kuni maqaafis hin bada. Har'as maqamaaf jira Abiyyi Ahmaddu ijaaree jechuudha. Awwaluu Abdii akka inni itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa godhu caaltuu isaanii aangorraa kaasee isa achi kaa'e Abiyyi Ahmad. Awwaluu Abdii ammoo seenaa isaa keessatti nama meeqa akka inni ficcisiisaa ture sabana wayyaane Oromoo maratu beeka. Kanaafi mootummaa maalii ijaaraa jiran shiftatu aangoo qabataa jira.
warra ummata keenya lafarraa dugugaa turetu aangoo qabataa jira. Kanaaf Oromoo dammaqu dammaqi. Yoo dammaquu baattan ammoo zalaalamii boo'ichaan jiraachuudha jechuudha. Kanaaf ijoolleen Oromoo mootummaan guyyaa kaleessaa ijaarame nuti wayita kaleessa galgala waa'ee taa'ee danda'a irratti ashoofnu waan biraatiif miti. Taa'ee danda'a isuma dhugaa aaree jira. Aarii inni aaree san haa mataan isaa wanyaatuuf itti ashoofne malee wanni kaleessa dalagame shiftaadha. Shiftaan akka taa'ee danda'allee maaliif aangoo dhabeef komate kaleessa jechuudha. Isaan ammoo shiftaa olii ka taa'ee danda'a caalu jechuudha. Aangoo irratti yaasaa oolan. Awwaluun abdii kuni nama meeqa qabatamaan lafarraa dhabamsiise qabatamatti. Kama isinuu beektan jechuudha seenaa awwaluu abdii ani isinitti himu. Oromoon parsantii 100% waan inni wayyaanee waliin Oromoo godhaa ture beekaa jechuudha. Taa'ee danda'a bakka jaraa san bu'ee innis ammoo aangoo jajjabduu wayii argatee lafarraa nu dhabamsiisuudhaaf warra haafayaa ture aangoo dhabe keessaa isa tokko jechuudha. Kanaaf komatee kaleessa gaafii akkasii gaafatee har'a ganamaan gadi bahee barreessee warra kaleessa aangoon isinii kennamuun sirrii miti jedheen baga gammaddan jedhee eebbisaa jechuudha. Maaliif hidhaa jalaa bahuudhaaf akka jarri isaan hiineef akka mana hidhaatiitti isan darbineef. Kanaaf Oromoo wanni isin beekuudha qabdan. Shiftaan shiftaadha. Wambatee awwaluun abdii ta'ee caffee Oromiyaa san keessa warri jiru warra uummata akka waa'ee Oromoo hin beeknedha. Oromoos bakka hin bu'an. Jarri kun warra Oromoo du'u, Oromoo saamamu, dachii Oromoo badu, lammaa magarsaa achi dhabame warra callisee itti ilaale warra. Kanaaf har'a awwaluu abdii fuudhanii itti aanaa godhanii achi kaayan jechuudha. Shimallis abdii isaa maal nuu godhe? Uummata akka nuu hin goone. Har'a hoo awwaluun abdii maaliif achi dhufe? Nama garaa namaan laafne. Nama Oromoo irratti xilaatummaa malee waan biraan labsine nama akkanaa kanatu dhufee aangoo argataa jira jechuudha. Walumaa galatti shiftaan aangoo qabachuuf deemaa jira. Shiftaan aga danda'etti lafa qabachuuf deemaa jira. Shiftaan kun akka lafa hin qabanneef Oromoon sochii nama siin jedhu kana waraana adda bilisummaa Oromoo bira dhaabbattanii tumsuufiin dirqama namummaa sirraa eegamu jechuudha. Wanti biraa isa dhumaa irratti caffeen kuni caffee seeraan alaati. Caffee jennee waamuu hin dandeenyu. Wanti isaan kaleessa godhan jookiidha. Jookii jechuun propagaandaa biraankii dalaguufaa barbaadu. Abbaa san achi kenne san asii kaafne san achi finne san ol baafne san gabbuufne kuni waan takka wanni jijjiirama fiduu danda'u jiru. Mee mootummaa isaan dhaabanne jedhan haga umrii isaanii dheeressuu laallaa jechuudha. Eenyutu injifataa? Isaantu akkuma ilmaan hiyyeessaa lolatti oofaa jiran kanaan fixanii aangoo isaanii Tigraayis balleessanii waraana adda bilisummaa Oromoos balleessanii aangootti dhufanii fi waan biraatti dhufaa jira jechuudha. Kanarraan ammoo Ameerikaa waamicha araaraa dhiyeessitee turte. Waamicha araaraa Ameerikaan dhiyeessiteef san keessatti torbee 3 kenne mootummaan Ameerikaa. Torbeen 3 nama dhumattee jirti. Mootummaan Itoophiyaa hin fudhadhuu jedhe araara. Mootummaan Tigraay araara fudhadhaa jedhee waadaa seene. Har'a sunis bifa haarawaan Ameerikaa fi Itoophiyaa jidduuttis qoqqobbiin biras dabalataan dhufuuf deemaa jechuudha. Sanirraan ammoo mootummaan Ameerikaa mumkin mootummaa Tigraay tumsuu danda'a. Gara meeshaatiinuun Abiyyi Ahmadis Turkii deemee yoo barbaade Ruusiyaa deemee yoo barbaade biyya biraa deemee meeshaa waraanaa fudhata. Ameerikaanis meeshaa waraanaa isii Tigraay kennuu dandeessi jechuudha. Gaafa Tigraay meeshaa gahaa harkaan gayaate gaafa san nama karaa goruu laallaa jechuudha. Warra har'a mootummaa caffeeti jedhee nama nurra ijaarrataa jiru kana karaa goraa fi Tigraay jarri balleessuu deemanii fi waraana keenya waraana adda bilisummaa Oromootu karaa goraa san yeroon adda nuu baafti jechuudha. Kanarraan Ameerikaan gaafii gaafatteef mootummaan Itoophiyaa kufaa taasisee jira. Araaratti hin dhiyaadhu jedhee jira. Wanni amma araara jedhan sun soba deebiin mootummaan Itoophiyaa deebise araarri hin jiru hin lolaan injifadha jedhee murteessee jira. Lolaan ammoo addunyaa nagana caala teettee mootummaa Itoophiyaa laaltinatti hin fakkaatu. Walumaa galatti wanti kana booda dhufaa jiru waan ulfaataadha. Mootummaan Tigraay Dabratsiyoon guyyaa kaleessa haasaa dheeraa godhee keessatti wanni takkattiin amma nu barbaachisu wanna itti jirru kana cabsinee keessaa bahu qofa jedhee murteessee jira mootummaan Tigraay illee jechuudha. Cabsinee keessaa bahu jechuun yaa badanii baduu yaa isa balleessanii gara tokko citu. Kan malee wanni biraa hin jiru. Har'a intarneetiin hin jiru, ifaan hin jiru, baankiin hin jiru. Tigraay guutumaan guututti ukkaanfamtee jirti. Kana keessaa bahuudhaaf lola uf duuba deebii hin qabne goonee injifannoo leenjii waraana gahaa goonee jirra. Waraanas gahaa qabna amma ammoo akka goonee shiginne waan kana keessaa bahuun dirqama Tigraay jedhee uummata Tigraay hundaa waamicha godhee jira. Bifa haarawaan lolli biraa jalqabuuf deemaa. Lolli OAN, lolli OPDO fi bilchiginnaallee bakka takka dhabamsiisu. Kanaaf Oromoolleen ammoo uf qopheessuun dirqama keessanii jechuudha. Tigraay waadaa walii seenanii jiran. Kaleessa Dabratsiyoon parsantii 100% cabsinee keessaa bahuu qabna jedhee cabsanii keessaa bahuuf itti kutatanii humna waraanaallee leenjifatanii qaban walumaan laalla jechuudha. Har'a nutis ammoo waraana adda bilisummaa Oromoo cabsinee keessaa bahuun nurra jira. Caffee Oromiyaa jarri jedhan san nutu dhaabbachuudha qaba.
Oromoon mataa isaatiin jechuudha. Warra dhiiga Oromoo lafarraa xuuxure kana abadan caffeen inni nurratti ijaaratu hin jiru. Kanaafi isa dhumaa irratti Oromoon maal gochuu qaba waan jedhu irratti jechuudha. Oromoon maal gochuu qaba? Oromoo tokko jiraachuu yoo ka barbaadan taate akkanas jechuus hin barbaachisu. Tokko warri biyya alaa jirtan waraana kana tumsuudha. Yaadaanis kiisa keessaniinis mallaqaa jechuudha. Tokko kana wanni nurraa eeggamu. Afaaniin miti beeki. Afaaniin woboo hin jaaladhaa jechuun woboodhaaf bilisummaa fiduu hin dandeessu. Afaaniin oppodiyoo majibbaa jechuun bilisummaa fiduu hin dandeessu. Afaaniin Abiyyi Ahmad jibba jechuun bu'aa fiduu hin danda'u. As keessa ka jirtu biyya biraa ka jirtu iddoo kamuu ka jirtu quuqama saba kanaa ka qabdu Abiyyi arrabsuudhaan bu'aan dhufu hin jiru. Tokko jedhe Abiyyi gattaa'uuf laale. Ani maal godhe? Haga waraanni kun hagana jabaatee sochii kana geggeesse hagam tumseef hagam bira dhaabbadhe. Uflaali martike mastawwatii bira isin bira hin jirtu jedhan. Mastawwatii qabdanii mastawwatii keessa uflaalame yeroo tokko tokko. Mastawwatii jechuun karabatii hidhattee bareedumsa kee ilaaluu miti bar. Galmee keetirra uflaali galmee. Beeytaa galmee irra loali galmee irra jiraan. Birrii meeqa kenne waraana kanaaf tumsa guyyaa meeqa godhe. Laali galmee keessa uflaali mastawwatii jennaan mastawwatiitti uffata itti naqxee mastawwatii dura dhaabataan oolin. Taajuu gowwaanaan jedha qisanaam ilma Abiyyi ta'e. Kanaafi galmee keessa uflaala uf qulqulleessaa jechuudha kiyya. Kanaaf Oromoo falli sirraa barbaachisu takkattiin wambadeen mootummaa ijaarachuu deemaa jira gomna isaatitti. Kophaa isaatitti. Kanaafi mootummaa inni ijaaru kana dura dhaabbachuudhaaf nuti warra alli jirru yoo tokkummaan dhaabannedha. Wayita kana gootan wayita waraana keenya waraana adda bilisummaa Oromoo woboodhaa tumsitan akka nama Jawaariin faa hidhaa baaseetitti uflaaluu sirra jira jechuudha. Jawaariin jaaladha jedhaa lakki awwabootti namanuu yoo jette ati dhugumatti wallaalaan akka keetiin jiru ana biratti. Akkasitti fudhadhaan. Wallaalaan akkasii hin jiru. Jawaariin kaleessa waggaa tokko guutuu hiriira deemtee bu'aan arganne. Fallitti Jawaariin hidhaa baasuu dandeessu ka biraan jiru. Qabsooftee ijoollee Oromoo warra isa jaalatan gara qabsootitti waamtee akka inni injifannoodhaan ijoolleen sun qoolabanii Oromiyaan bilisoomtuuf qabsaa'e malee Jawaar lubbuu isaa bilisa baasuufi miti. Lubbuun isaa bilisummaa jala turtee bara. Lubbuun isaa kaleessa Ameerikaa keessa turtee bara. Koloraadoo biyya guddatte keessa jiraataa ture. Nama bilisummaaf jedhee ummata isaa bilisoomsuudhaaf biyya galee azzabamaa jiru malee nama ofii isaatti lubbuu isaa bilisoomsuudhaaf hidhaa jiru miti. Baqqalaanis Hamzaan Booranaatis isinii galee hundi isaanii jechuudha. Kanaafi tokkummaadhaan jabaadha. Tumsa godhaa Oromoo. Oppodiyoon siyaasa keessan keessa parsantii 90 oppodiyoodhaaf kenna. Oppodiyoo kararraa qabuudhaaf parsantii 190 oppodiyoodhaa kenna. Parsantii 10 hafte ummata Amaaraa jettanii bakka kennitanii waan guddaa isinii fakkaatu kana parsantiin 10 itti guddata jira. Parsantiin 10. Gaafa nuti oppodiyoo kararraa qabnee waraanni keenya waraanni adda bilisummaa Oromoo Finfinnee miilaan ijjate. Miila keenyarra kufanii miila dhungata waraana adda bilisummaa Oromoo. Kanaafi qabsoo keessan keessaa parsantii 90 oppodiyoo irratti xiyyeeffachuu isinirra jira. Waraanni adda bilisummaa Oromoo illee jechuudha. Hundee keessaa oppodiyoo funaana. Oppodiyoo woboo isiniin jechuu jira bara. Hundee keessaa waraana siyaasa keessan parsantii 90 oppodiyoodhaaf kenna. Gaafa oppodiyoon karaa gorte nama ergatu dhabaa jechuu Amaarri. Gaafa oppodiyoon karaa gorte nama ergatu dhabaa jechuu Abiyyiin Ahmad. Gaafa nama ergatu dhabe ufii isaatii sitti dhufaa jechuu. Gaafa ufii isaatii sitti dhufe waan gootuun beektaatu. Sii galee kanaaf jala salila suutuma suutaan jala akka namni qoree buqqisaa deemutti jala san jalaa yoo buqqiste Abiyyiin Ahmad ufii isaatii siin dhufee sii duran dhaabatu. Xayyaara isaa keessa bu'ee ofirraa baafataa jechuudha. Kanaaf parsantii 90 siyaasa keenya keessaa parsantii 90 oppodiyoo irratti xiyyeeffachuu qabna jechuudha. Kana godha. Kanaaf Oromoo tokkummaa jabeessaa afaan bichaan ta'inaa warri Oromoo dura buutanii Oromoo sochooftanis waamicha dhiyeessaa waamicha godhaa. Kanaafi waqasaman billaahi ani isinitti himaa. Parsantii 90 wanni isinii godheef ummanni Amaaraa parsantii 10 nutti hin fudhatu. Oppodiyoon Oromiyaa keessaa sirna Amaaraa leellistee dhagati dhaabuudhaaf halkanii guyyaa burjaajooftu tanaaf ganda keessaa godina keessaa aanaa keessaa woboon funaanee gaafa fixe warra federaalaa kanatu dhufa. Gaafa kana jarallee karaa qabda. Achi booda eenyuun ergata. Oppodiyoon gaafa oppodiyoo karaa dhabamsiifne namni ergamuuf hin dhabama. Oppodiyoo yoo jennu ammoo maraa miti bar. Keessa jira oppodiyoon bineensi ka parsantii 100 ergamaa jiru ummata miidhaa jiru ummanni hin beeka.
Kana malee oppodiyoo miliyoona 10 yoo taate miliyoona 10 balleessuu miti bara. Keessatti namni ummanni beeku jira badaa kana macarrashaa bineensa damiidha jedhee ka ummanni beeku jira. Kam akkasiisan karaa guura oboon. Kam akkasiisan. Kuuwwan ammoo ofii isaaniitu bifa jijjiiratanii waraana adda bilisummaa Oromoo jala galan. Kanarra dalaguu nurra jira. Parsantii 90 xiyyeeffannaan siyaasa kennaa oppodiyoo irraa haa ta'u. Oromiyaa irratti haa ta'u. Ka badhee xilaata badhee Amaaras Tigrees parsantii guddaa ittiin kennina. Anatu isiniin jee. Shanshayyoo addaan qoonneef Tigreef Amaara haqasu. Namni Oromiyaa irratti dhufee waraanni adda bilisummaa Oromoo takka Oromiyaa seenee gadi dhuunfatee jennaan dhiirri dhuftee baasuu dandeessu takka hin jiru. Sababiin isaa gaafa san Oromoo waan barbaadu argate ummata Oromoo hundatu tokkummaadhaan waraana kana waliin dhaabata. Kanaafuu wanni fiduu danda'an hin jiru jechuu kiyya. Qilleensi hin naqamu jechuu. Qilleensi hin seenuu jechuu. Kanaaf Oromoo falli sirraa eegamu kana tokkummaa jabeessaa warri biyya alaa jirtan biyyoota garaagaraa keessa warri jirtan waraana kana bira warri agarraatitti hin dhaabbatin isin laalutti jirra galmee keessa hin jirtan. Daftara seenaa qabsoo Oromoo keessaa dhabamu jirtan jechuudha. Nama baay'ee qabna namni biyya keessa taa'ee Oromoodhaa Feesbuukaan haasa'u. Garuu uummata naannoo keessa hin jiru walitti qabdanii maa Oromoodhaa waan goone. Kana keessa ulaaluun dirqama keessanii jechuudha. Kanaaf akkasitti galatoomaa fayyaa ta'a. Tanuma isinii dabarsuuf ganamaan dhufe ummanni Oromoo tokkummaan haa jabaatu mootummaa wayitu ijaaramu jiru Itoophiyaa keessatti. Osoo lolli kun hin dhaabbatin, osoo lolli kun hin xumuramin, mootummaan Abiyyiin dhaabus hin jiru, mootummaan namni biraa dhaabbatus hin jiru. Lola hinjifattee achi booda mootummaa dhaabuu dandeessa jechuudha. Sinii galaami? Sinii gala. Warra sinii galu sinii gala. Kanaaf mootummaa dhaaba jedhee ka Abiyyiin halkanii guyyaa burjaaja'u abadan fudhatama hin qabu. Oromoo birattis, uummata Itoophiyaa birattis, addunyaa birattis mootummaan akkana dhaabamu takkaallee argineen beenu hin fudhataman qabus sin dhaabamus. Kanuma awwaluun abdii dhufee itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'e eenyutu isa saddaqa. Eenyutu beeka seenaa awwaluu abdii beeknaa bara. Kanaaf mootummaan akkana takkaa ijaaramu hin jiru uf gowwoomsuu keessanii kana kijiba keessan bakka fuutanii deebisaa isin jenna. Galatoomaa fayyaa ta'a aganuma isinii dubbachuu dhufe injifannoon uummata Oromooti kiisha keessan qaqqabaa wanti isinirraa eeggamu yaada caalaa mallaqa keessan. Kanuma isiniin jedha oolmaa gaarii injifannoon ka uummata Oromooti.